Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah qaraatii Qur'aanaa Suuratul Fajr aayaa 17 irraa eegalee insha Allah garumaatti kan waliin laallu ta'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إن شاء الله سورة الفجر كان فكاتا. Egaa waa tokko tokko insha Allah irra darbee isiniifan himaa. Asitti insha Allah maddii ni jira, maddi laazim sitt harakaat, harakaa jaha butuu qabdan insha Allah. Walaa taxaa haa kana buttan jecha maddii sirriitti buttanii hin dagannu. Ka biraa immoo asitti idgaama yeroo goonu tanwiina kana booda harfii idgaamaa jahan keessaa laamiitu dhufee jira. Kanaafuu laamiin immoo idgaam bilaa gunnaa warra goonu gunnaadhaan alatti goona jechaadha. Gunnaa ittiin goonu. Warra afran isaanii gunnaadha. Lama immoo laamii fi raan bilaa gunnaadha. Kanaafuu aklan lammaa jenna malee miimii irra gunnaa goona malee asitti aklan lammaa hin jennu, hin turru jecha asitti aklalla inuma dabarsina. Barakallahu fiikum. Egaa asitti ammoo ikhfaatti qaraana jiimi huruufa ikhfaati tanwiina booda dhufe hubban jamma ikhfaa yeroo goonu gunnaa waliin jecha insha Allah. As madd munfasil qaba, arba harakaat aw khamsa harakaat bunna jecha insha Allah. Egaa asitti ammoo ikhfaadha, ikhfaa gunnaa waliin goona. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا كاستكرانا كن مو مد متصل حركة أفريقاشن واجبة جتشا بتون ساتي حرب واجب متصل جدا إن شاء الله. دركما بتون مالف كلمات كوكيسة رفيرة حرف مديتي في همزانتون وكلمة جاء جدو كيسة رفيرة كنافو دركما حركة أفريقاشن بتو قبل جتشا إن شاء الله. كن مو إخفاء سريتي وبتو صفا صفا جن إخفاء يروغونو غنا ولينغوني جتشا. Asittis akkasuma maddii muttasil ni jira. Egaa asitti ammoo iqlaab goonii qaraana. وجيء يومئذ بجهنم iqlaab yeroo goonu miim tana nuun tana gara miimiitti iqlaab goonii qaraana, yeroo kana gunnaa numa jira jechaadha. Insha Allah kana fakkaata qaraatiin keenya. Nuun mushaddadaa kanas akkasuma gunnaatti goona, irra hin turru, irra hin ariifannu insha Allah, suutumaani wa'anna akkasitti qaraana jechaadha. Kanammoo yeroo dhaabnu يقول يا ليتني قدمت لحياتي bunneetti dhaabne jechaadha insha Allah. Sukuuna yaa sukuuna. Yeroo ta'u butamee lihayaat otoo hin taane lihayaatii jennee dhaabna. Egaa asitti ammoo tanwiina kana booda laam dhufe, kanaaf gunnaa ittiin goonu. Gunnaadhaan maleetti qaraana jecha. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Egaa kana butuu hin dagannu, harfii maddinee jira. Asitti ammoo ولا يوثق وثاقه أحد. يوثق jenna, namni hedduu doongaru ni jira. يثيق akka hin taane ولا يوثق، يوثق akkasitti qaraana. As maddiin ni jira, insha Allah hin dagannu. يا أيتها النفس المطمئنة. Asitti mad munfasilii, insha Allah hin dagannu, yaa kana ni bunna. Egaa asitti ammoo nuun kanarra nuun mushaddadaa kana gunnaa itti gooneeti qaraana. Asitti akkasuma nuuni ni jira. Xaa ammoo qalqalaa dhoyne مطمئنة akkasitti qaraana, insha Allah. Egaa بارك الله فيكم, gabaabinaan kana fakkaata. Hukumii hedduu qaba, garuu insha Allah haaluma gabaabaa ta'een akkas insha Allah sirriitti irraa qo'adhaatii karaatiif qabuuf qopheessa insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.